بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبعد. الحمد لله obboleeyyan, darsiteen ta kitaaba خذ عقيدتك jedhamaa irra walii babba'u jiru fulaa dhaabbannirraa jala qabna insha Allah. Gaafii 38. Gaafii 38 tan keessatti akki dhufti gaafiin: هل يحتاج الدعاء، in barbaachifti kadhaan ati rabbi kee kadhattu, بواسطة أي لواسطة، siif yookaan kadhateetiif rabbi jidduu in barbaachifti بشرا, ilma namaa, ilmeen namaatiin isa kadhate tan itti kennatte, inni haginni kadhate tan rabbii geessu, kadhaan rabbi kadhatan akkam barbaachifti moo directuma atummaan rabbi qajeela kadhattu barbaachifti? Akkam gariin Kiristoo warri Nabi Ciisaan ilma rabbi jedhu, Nabi Ciisaa kadhatanii kadhaa warra sun inni yookaan rabbi kadhata kadhatan Nabi Ciisaa kennatanii, Nabi Ciisaan kadhaa warra sun rabbii warraa dhaqqabsa. Warri inni ilma rabbiitii jedhu ammoo rabbi qulqullaa ilma qabaachuu irra. Warri ammoo iyyoo inniinu ilma rabbiiniti, inniinu rabbi jedhu sun warriinu rabbu isum kadhatayyuu. Nu ammoo islaamii akkan in barbaachifti nurra, yaa in feesifti? لا لا يحتاج الدعاء لواسطة بشر. Kadhaan ati rabbi kee kadhattu siif rabbi kan kee jidduu wa in barbaachiftu, بشرا, ilma namaa nam tokkollee yookaan uuma waan fedhan tokkollee. Ataga rabbi kee qajeelatti isuma direct kadhattu. لقوله تعالى, itti daliili jecha rabbi سبحانه وتعالى, rabbiin guddaa waan jedhe: وإذا سألك عبادي, yaa Muhammad, yoo si gaafatti gabroowwan tiyyin, عني, ani narraa, rabbiin kennin ee jira, rabbiin kennin, rabbi kenne mee akkama kadhan? Fagoo nurraa jira iyyinee kadhanna moo dhihoo nu bir jira namii nuun dhageen hashaashinee qoonqoo yookaan jechi qaqqabannee kadhan? Akka medhanii yoo sirraa na gaafatanii jedhiin: فإني قريب, rabbiinan dhihoo jiraa akkan jedhe, isan bira dhihoo jira, isanirraa fagoon jiruu akkan rabbiin jedheen. Tanaaf rabbiin si bir dhihoo jira. Nam sirraa fagoo jiru dandeettee ittiin dhaqqabdu, nama itti sii dhaqqabu wa kennattee waan sun sii dhaqqabsa. Ammoo nam dhihoo si bir jiru atummaan itti dhaqqabteetumaan dhibi kan keettaasaa. وقال صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbi in jedhe, nagaaf rahmati rabbi gubbaa isaa haa jiraatu: إنكم, isan, تدعون, in kadhattan, yoo kadhattan, سميعا, kadhaa teessan ka dhaga'u, duudaani keessan kadhachuu jirtan, ka dhaga'u kadhachuu jirtan, ammallee قريبا, ka isan bir dhihoo jiru kadhachuu jirtan, isanirraa fagoo hin jiru. Tanaaf halkan kaatee iyyitee olla hirriib hin dhowwin. Akka garii warri Kiristoo ammaan tan arguu jirru, halkan iyyee waan inni ta'uuf ati hin beeku. Ammoo halkan keessa ka'i, ilmaan teetu siin dhagayi, warrumaan man keetii kan si waliin min kee jiru siin dhagayi. Ka'ii ufurraa wayseefadhi, qulqullaayi, harka kee kadha qabadhiiti laanum rabbi keetiin hasaas. Dhibi kee rabbi kan keetitti himadhu. Rabbiin dhibi kee sirraa fuudhuu, waan si dhiba kaatitti deeffatte sirraa dhaga'u rabbiin qophii jiraa jechuudha. وهو, inni, معكم, isa waliin jira. Ay bi'ilmihi, beeka ufiitiin keessa keessoo teen, keessa keessoo teen beeka. Beeka ufii kanaan Rabbiin nu waliin jira, tanaaf iyyitee hin kadhatinee. Rawaahu Muslim, Imaam Muslimitti hadiis kan nuti gadim. وكذلك أكم سن هل يجوز طلب الدعاء من الأحياء؟ Nam lubbuu jira irraa du'aa'ii abboo naa tochi, abboo Rabbi naa kadhadhi jettee irraa barbaadachuu dandeetta akka Islaamaatitti? Masalan, wa kajeella qabda, waan kajeella qabdu kan haatetiin yookaan abbeetiin, mee abboo Rabbi naa kadhadhaa, Rabbi waan kan naa tochuu, yookaan yooti nama qaalluu wayiitiin, abboo mee du'aa'ii naa tocha, Rabbi waan kan naa qajeelchuu, yookaan nama jaala keetiitiin, abboo mee du'aa'ii naa tocha, Rabbi waan kan naa qajeelchuu. Nami yaani iimaana bira beetu, soda Rabbii bira beetu kamuuyyuu, abboo mee Rabbi naa kadhadha, Rabbi waan kan naa sabilisu, akkan namirraa du'aa'ii barbaaduun in barbaachifti Islaamummaa keessatti? Na'am, ee, in barbaachifti. Yajuuzu talabu du'aa'i min al-ahyaa. Nam lubbuu jiru, abboo yaada kanaa qaba, obboleessi kiyya, mee du'aa'ii naa kadhadha, Rabbiin yaada kan naa qajeelchu jechuu hin dandeetta. Obboleettiti, abboo yaada akkana qabame, Rabbi naa kadhadha, Rabbi waan kan naa tochu jechuu hin dandeetta. Laa al-amwaat, nama du'ee jiruuni tammu. Awwaala deemte yookaan awwaala hin deemtu, namuma gartee du'ee boolli jiru. Allah, abbo kiyya waan akkanaa qaba, abbeetillee du'ee jirim deema. Yaa ayyo, waan akkana qaba, atetillee dootee jirti, Rabbi naa kadhadhi, suni hin kubbaalamtu, hin malchuu jechuu. Ammoo yoo lubbuu jiraatan hin dandeetta. Maan ennaan Rabbiin guddaan in jedhe, yukaaxibu rasuula hayyan, rasuuli keenya isaa lubbuu jiru waqtii dubbatuu waan jedheen rasuul keenna, wastaghfir lidhanbika, yaa Muhammad, balleessa yoo ka qabaattuun uf beettu taate kadhadhi, balleessa teeti yaa Rabbi naa, Rabbi, yaa Rabbi naa haraaram jedhi. Rasuuli Rabbi balleessa hin qabu kun qabaadhu. Rabbiinu hin jedhe, balleessa yoo ka qabaat taate yaa sii bir dabree taatu hojjatteef taganaa hojjattullee jedhe. Ammoo karaa nu barsiisuu jira, Rabbiin isaan dubbatee karaa isaatiin wa nu barsiisuu jira. Agnu balleessa teenna qarra duratti Rabbi keen kadhan. Eegana hoo walil mu'miniina, warra mu'mintootaallee kadhadhiif, ka dhiira. Wal mu'minaati, intali yookaan woole dhimma nadheen Rabbi dhugeessiteellee kadhadhiif, haga haraaramuufan warraafi akkan. Idan abboon Rabbi naa kadhadhettee namni tokko Rabbi sii kadhachuun in fakkaatti, in maltii jechuu. وفي الحديث الصحيح، حديث صحيح رسول ربي إراتي ثبت كيستي، الذي رواه الترمذي، إمام الترمذي حديث كان كتاب في كيس قديم، أن رجلا ضرير البصر، nam tokko ka ilti isa dhukkube yookaan dhibi ilaa qabu tokkotti، أتى النبي صلى الله عليه وسلم، nabiyyi Rabbiitii gad dhufe, nagaaf rahmati Rabbi gubbaa isaa haa jiraattu. فقال، waan jedhe nami kun nabiyyi Rabbiitii gad dhufe, ادع الله، Rabbi naa kadhadhii jedhe, yaa rasuula Rabbi, أن يعافيني، aga Rabbiin guddaan iltan na fayyisu, fayyaa ilata naga Rabbi naa kennu, Rabbi naa kadhadhii akkan jedheen. Idan nam jira, abboo Rabbi naa kadhadhi, mee du'aa'ii naa tochechuu hin dandeettaa jechuudha.